Waasan qabamte. Tabe maartitti mootun. Biyyaanaan. Eegaa. Yoo maalee Itoophiyaa san gartee yoo ga'uu baate. Dubaay deemeetiin amma shan ja'a dalagee achi booda walitti dhufnaa. Saada immoo Yaman minurraa dhiisii. Akkana jedhee wal mari'atan saa? Yes. Isbii dhiiraan seeniin. Kan inni dura gabbeereeti. Hin ba'u maafi. Eessa gabbaatu qofa? Eessatti hin gabbaan? Kijiba maa kijiba. Kijiibni takka hin jiru. Maalti dhugaa isaa? Yaasiin gingilcha. Gaafa nuti gaafa ijoolleetu maqaa isaa gingilcha jennee yaadna. Ati maqaan kee? Sirrii mitaa jiru. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam isin nagayaa fayyaadha daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya. Salaamanni keenya kan onneerraa maddee isin biraa dhaqabuun isiniin jira. Arragaa waan addaatiin isiniif qabadhee dhufe. Ergaan mootii hin sodaanne ergameetiin dhufe ergaan tiyya maali? Yaaddoon sabaa kaleessa akkuma gartee mana galetti manarraa intala jechuudha. Qilleensa gubbaa qilleensa yaabbachiise intala jechuudha. Mana kanarraa shan naqachiise jechuudha. Akkuma mana kanarraa baatetti shaantaa mana kanarraa fudhattee akkuma naannoo mana kiyyaa dhuftee na bilbiltee gabbeetiin yoon gartee mana galchee haati beekamee wajjin mashaakalan hin barbaadu. Waa hedduu natti himte bara akkana naaf yaaddoon gartee waa hedduudha bakka wajji dabarsinee yaaddoo gartee ammallee niin jaaladhaa abdii irraan kutadhu isa yoomillee wanni fedhanne godhullee manarraa na ari'ullee yaaddoon hin jaaladha naan jette jechuudha. Saniif obboleeyyan kiyya gingilcha naan jaami inni immoo haqa dhoysi akkami jennaan haqa dhoysi haqan dubbatu. Ana immoo har'a isa isaan gingilcha gabbaasu ta'a. Isinis gartee yaaddoon akka haqa dhoysu asumaanuu hubadhaan isiniin ja'a. Akkumaan jeetti namu mana keessa hin jiru amma ijoollee yaaddoo sababichaadha. Gizee ulaa dhadha'u ijoollee qofaatu mana keessa jira. Akkas ijoolleen nan arraaban bara baabaa fi gartee ummaan mana hin jiranii. Yaa'aan naan jettee jechuudha. Ijoolleen giseen gaafadhuma bira deemanii itti bilbileetiin jira dafaa kottaa jeetiin hin jira jechuudha. Maaliif gartee yaasiin iccitii yaadduu sabaa maaliif baaftaa jechuun keessan hin oolamu. Inni takkittii isaa qabatee taa'aa hin jiru. Aan akka kiyyaa kana aannan gartani aan takkitti tiyya bira gamana gamana hin jiru. Bareedduun feete dhufte haadha beekan bira abadan dhalaan takkuma. San kaan deemtus kana bira deemtus dhalaan garaagarummaa hin qabdu. Subhaanallah rabbiin hunda adii fi gurraattii hunda takkuma godhee uume. A few moments later. Maaltu ifa qabsiisee? Maaltu ifa qabsiisee inni mana kana? Iyyaan toforoo. Hara! Dhuftanii? Akkam? Hulaa qillee gaa hulallee fallaqqeen godhee isin dhiise. Gadii malee. Yoom dhufte? Maal ofirraa baase mana keessa jirtaa? Aboo qabbanaa duniyaa qabbanaa dhiise. Saa akkana yoo isatti akkana bobboone malee hin danda'amu. Achumaan taa'e. Isinirraa hin siqa asii taa'e. Akkam yaasiin? Nagaa. Maal itti kaatee shaayii fi waan buna faana fiddu? Inni fide gaa koo gattaa'e fide. Gattaa'e qabbanarraa kam? Baga gammaddan gaa'u atillee. Maali gaa walumaanuu baga gammaddan. Maasha Allah tabaarakallah. Araaramtanii? Araaramaatu mana oolu nuti. Intala gartee isin affeette, isin waadde, ta isin gubde. Akkami kuchuuchisa yaaddu saba? Intala sana akkamitti akkamitti mana kana gabbaafte? Intala isaa duraanuu nyaaratti tole gaa inni nyaaratti jijjiiran kaatee fiftiimte. Inni nyaaratti bannaan biraa kutte gaa. Intalti waamee galuutti hojjette. Diina hunda maallaqa kana bittee turte. Akka yaaddee akka takka duraan isaa fideemi akka fide baasee jira gaafaan hin baase deebiseemi. Ani waa isii haasa'uun hedduu akkanatti hin tolu. Maali? Maali sitti hin tolu? Isii tanaan firummaa himatan. Firummaa kijibaati. Firummaan beekadhu waan tokko sitti himan. Abbaa sadii kana afur deemnaan yoo Oromoon mara waliin dhufte malee firummaan jedhamu. Isaan haadha isaanii lamaantiituuf firummaa qaba. Mee maal firummaa waliin qabani? Oromummaa waliin? Maal firummaa waliin qabne? Gaa firummaa ta firummaatti dhiisi maal tanaati? Waamarra jirtu aseere waa walii duraan kijibtanii as teessisu jirti hirmiree. Nama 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 bitee asitti seenu naqe. Anaa isitti kijibee rakka. Egaa asumaatti kijibee mana kana dhorku jira gaafa nan baase ati deebisee mokka. Ijoollee tiyyi tana hanqamte akkana yoo silaa namtichi tun dhaqee mana sana ol gale ijoolleen tun hanqamte karifatti gaafa sana. Maafiyaan isii tana tumuuf gocha hin taane irratti raawwatuuf isiin neeyitee maallaqa kannitee fi bilbileeti dhiifama naan jedhe. Namtichi YouTube kee jalaa lakkoofsa harkadhee jee na bilbile. Sababa kanatti hin dhufee Kuti jeen. Waa san taate beyaasi waa wanni biraa jiraatte anammallee waa sanii jecha ari'een saddeqan. Intalti gartee akkuma inni asirraa ari'etti mana kiyyatu dhuftee naan bulcheeta. Maa barbaaddi yeroo mana keetti wayyee metti buufi. Gabbeetiin eenyu fida jee gabbeellee akkana jee akka laalee namni takka hin jiru isii malee maal laannuma namuma bishaan mataa gubbaatti arganna akka laalee. Maali? Jetti. Waan hojjettee bahu jirti kaa. Waan hojjettee. Ati dhaafumee ati matu biyya asiin cinaa fiigin hoggaa yaasin haasoo akkasuma calqii dhagee Ati ana hojjaa soo barbaadaa miti. Nama jaasuu barbaadaa. Deem garas deemati. Leeshi Maali isiin gara saaluma deemanii teessa. Dubbii dhiiraan seeniin. Tun dubbii dhiiraan Wayitalaan Hin seentu teessa waan Wayita dhageessu. dhiirtee haasoitu. Gidduun seenaa. Tun Hin dubbii seentu dhiiraan haa jaartuu. caqastu. Isiin Tun dubbii dhiiraa. mirga namaa gadi Dubbii dhiiraa kanaa miti. Ana hojii haasa'uu barbaadaa miti. Haa dhageessu. Isiin isaa dhageessu. Maal Wayi nama alagaan nu bira Ati jira. maqaa isii tan kukkiftan jechuun dhufteemi. Alagaan nu bira jira. Maanta calqiiti dhageeffame. Yaasiin dhaggeeffadhu. Baga isii tan kukkiftan jechuun dhufteemi. Ee haa Ati waan maashaallah sodaattee jee bara. jira. Waan sodaattee jira. Maali warri sodaatu? Karaa jira amta to'atu. An bultii jaan barbaada. Bultii tiyya keessa mashaakila bultii nagaatiin qaba waan ta'eef jecha isii ol naqee maas waan biraa yaada biraa fitti uumu akkasittiin gartee. Tumteen ariitu wayi. Ee isii moo. Ati dhaabu. Deema sin jettume. Deema si atu atu hin jennee. Jechuun namni ana namni Yoon ol naqe yoon ol naqe. namni nama isii fira kanarratti waan akkasii hojjete maafi'aa maallaqa kannee fi ol naqe ati hoo maal si godha? Ati dhaabu deeman. Ol naqe bara. Alumattiin dubbisee waan isiin gattee irraa fuudhee Maal jette ma yaasin naa maal jette mee? dubbii addaa akkana qottoo adda dha'u jira. Qottoo adda dha'u jira. Haa dubbii cufuu fadhaa mireenni. Qottoo qottoon haasoftu maal isaati? Ati Egaa, qola siree gisee dubbadhee mootu si Haasa'ii bee haasa'ii. Laa yoo haasaa kana yoo dhiifte irra wayyaa. Laa Yoon dhiisin dubbadhee maal? dhiisin Dubbiin dhiisin dhiimaa haasa'e haasa'e yaasin dhiisin maal dhiisin. Ayi. Namni akkana yoo haasa'e akkuma namatti haasa'a. Jala dhiisin yaade. Tumaan jira. Addugaa dubbisee deeqee dubbiin siin taane mataa hooqachaa. Maaliif booji'u maaliif bu'aa siin jettee wali beeynaa meeqa? Boochuun isii manarraa baafnee Wanni manarraa baasanii si boochisu hin jiru. Eessa eessa seenti? Amma yaasin dubbii haasatu yoos ta'e. Dhaggeeffadhu wanta qosi hima. Osoo hin jenne. Manarraa asii baafneemi hojiin tan qabne. Namni isii jaalatu hin jiru. Eessa seentire? Namni asii deebitee isii mataa uffatu suulee hin jiru. Hin jiru. Maaliif? An kanaan dura maaliif hin bira kukkute isii? Mee dhaabbadhu firaa isaan kun walitti firaa. Yoo niin biyya galee gandi isaanii dhaqee gandi isaanii sun maal naan jedha. Safuu an safuu hin cabsu jeetiin isii mana kana dhiise. Yeroo isii tumtumtees fuudhee mana yaalaa fa'aa geesse. Yeroo ati akkasii rifachiiftu sanis yeroo ati akkasii rifachiiftu sanis fuudhee bakka itti qaraasisan geessee hundaa'u fixeef. Isii garuu waan isii keessa jiru waan biraati. Ati immoo waan biraa hin haasawiniti. Dhaamsa isiin arraan tanaa naa dubbatisanii sii dubbadha. Haasawa isii duttu Gisee waan takka haasa'e dubbii takka fiddee akka waraqaa adii fuutee irra garan galchin. Agartee laata? Gisee waan takka dubbadde fuudheeti waraqaa akkana huti gamana jaalinni. Saniifuu waan har'a guunnaa'ee isii Isiitu fuutee si ergeemi. Ergaa mootii sodaan ni beejaati. Dubbii ingilchaan dhaggeeffatin ishaa biti qayi. Ayee gingilcha gingilcha dhiisi kabajaa ta'e godhi. Gingilchaan bar wasa Amma tokko gingilchaan laal wasa irraa fuudheeti akkana wasa gingilchaa jechuun beektaa wasa irraa nadiifa irraa buusee wasa akkana godhee qumaamatti wiiw. Naaf yaaddoon wal kabajna wal jaalanna. Wal jaalannaa maali wal kabajna maali. Ee badaa biree Wal haa jaalanna. Irraan sii galchu duraa midhaa qobsa. Akkasitti itti laal hedduu takka wal jaalanna wal kabajna arra dhufeetuma itti laal manarraa mana kiyyarraa bayi arraan booda. Kanaan dura gaa. Amma osoo ammaan taraa bitatu. Arrumaan tanaa arri hin tan. Mana kiyyarraa bayi toora mana kiyyaan bayi maaltu isa kana arra gara maaltu kan isa garagalchee Yaasin waaniin godhe maali eessaa guyyaa keessa na garagalee mee isa kana gaafadhu waliin nu araarsii jette si gaba si gaba naaf yaaddu sabaa hedduu waan guddoo jira jette akkasittiin gaa hay boodi Maal isin lamaan jidduu ni jiru maal ati jaartii qabdaami Wanni guddoon naaf isii jidduu jirtu maali? isin jedhe Isin lamaan beekara inni maal? Baasee waan guddoo hin beeku waan xiqqoos hin beeku. Ammoo waan isiin raawwatte gocha isiin raawwatte hundaa'u irratti beeknaan asii qotiyyee. Lamaan jidduu waan cimaa jira. Jennaaniin gaa waan isin lamaan jidduu ni jiru yaaddoon jaartii qaba. Maali wanni cimuu cimaan jiru kun maali keettu Adiin dubbadhu. An dalagaa deemamaatti isaan quba qabaree mana keessatti hin dhiisee deema. Maaliif atiin waan hin taane asitti qoy? Ani isaan lamaan mana dhiisan dalagaa Leeshi, deemamu waan qofa isaan haaraan- balleessan maalitti hin beekaree? Akkam? Maal dubbadhan? Ani dalagaan deemaa mi'aasi Eeha, eeha. mana keessa dhiisan deemaa misiin dalagaan qabdu Eh. inninis dalagaa giseen gala maal hin beekaree waan isaan dalagan. Isiin masruufaa hin dalagattu masruufni hudduu darbee ciisa. Haa deemtu isin bakka isiin kutte haa deemtu isiin. Khalaas isiin walii mana katti hoy deebiti hin deebitu. Saniifuu Hin deebitu miti bara. Waan hin taane asiin kan. Hin deebituumi waan isaan jidduu Waan san hin na taane gaafa asiin. ture. Haa isiin kuttee baran kaayyuu. Ati maaliif dubbii laaquu barbaadde yeroo hunda? Isiin Laawwatti hin jiru barbaadu. maal gubbaa dhaabbattee isiin Ati dubbii marquu malee maali waan dhiisi qaba. ammarqeetumaan keessaa baasaa haa qulta san. Maal gubbaa dhaabbattee isiin gartee naaf yaaddoo sabaa jidduu laali. Haa jara walitti akka isin araarsu feetiu. Waliin nu araarsiette. Haa asi walitti isin araarsu. Hay mana kanarraallee isin baateeti araara barbaaddi maas lamatti. Mana kanarraallee baatee maali araara isin barbaaddu maali? Mooji. Kala yaasinitti hima duree atillee rakkoo qabdu Mooji walitti isin araarsu. Araara si mooji. Akkamtu mooji? Hin beeku. Ati waa takka isin lama isin lama Waan tokko waan naafisiin waan umma naafisiin irratti walii galle ta'e isiin jettu as baasinatti. As baasinatti. Niin baasa gaa. Hay. Wasi waan hin taane asinatti. Maal hin taane? Waan hin taane. Yaaddoo. Baasee jettee haa Isiin tun baasu. dhamaatu na beektame. Dhamaatu jaartii dhamaatu hin jeeyin ba'u. Yoo namni waan takkatti hime isiin waan san ida'uu irraa ooftee baay'isuu geeffatti. Waan xiqqoo takka waan akkana taateetu beekadhu nu gidduutti rakkoo taalu yeroo baay'ee. Isiin shaatira jaarsisiin jaalatti ni kabajji. Dhamaatu hin jeeyin jaartiin jaartiin shaatira. Hayyee na haa jaalattu. Garuu ammoo isiin waan xiqqoo takka guddifti. Fakkeenyaaf amma waan uummata haasoo. Tuni waan xiqqoodha. Amma wanni ati jette. Tuni waan xiqqoodha. Amma dubbi waan ijoon akka isiidhaaf ati kaafte raamaa fi yaaddoo gidduu wayii jiraadhaa mire. Wayii ni jira haa jira innaan ni jira temi. Qabxiin takkitti tana qofa. Qabxiin takkitti batanii. Qabxiin takkitti tana qofa isiin fuutee saadaan mana kanarra guddifti. Duraaniin gaafaan biyya kanaan hin dhufin dura akkaawuntii banadhee asirraa biyya biyyaan jiru kanarraa Itoophiyaatti gartee maallaqa itti ergaa jira. Akkaawuntiitti. Saniin gartee isaaf hannaa jette. Siin gatti hojjanne hoo? Deemtee moo deemne namittiin? Deemte. Deemtee mi? Siin jette moo hin jette? Ati bakka deemte irraa qotiiti. Ammoo dubbannee kana deebiitti kan yaaddoo wanni ni waan kana gartee si himaa jiru akkati waan akkana labaddii keessa deebitee ittiin seennee fi Maalitti hin seenne? Seenne kan isin himami. Jechuun maalitti hin seenne? Seente gaa seente labaddii akka ittiin deebinee si himaa jira. Ati immoo naariin. Eewa. Adiin adii qabdii miree eega. Waan akkana labaddii akka Inni ittiin dhala deebine. maallaqa garaan madarma maallaqa wayii. Amma isinis akkaawuntii itti kijibde akkaawuntii wayiitu hin qabdu intaltiin maal taateeti? Akkaawuntii isaa buuti. Leesha qofaatti. Yaasin. Si garsiiste. Waan akkana seenati. Maal maal Deemtee moo deemne Si garsiiste si garsiiste si garsiiste maaf si qabne. Qabii qabii sirriitti qabii. Eegaltee kunoo Yaasin amma nagaan nama bira deemnee deemnee mi? Eegalchiiftee Si garsiiste Amma inni guddina jala bara dhaabbatte maal kan? Kan irrii barra. As dhaabbattu kaa jaartii. Kan irrii barra. Maal si xuusifte? Maal si goote? Maal wal gootan? Jaalala. Jaalala si jaalala Sirrii kana. dubbachuu Jaalala jira kana bara. barbaadu. Jaalala Hin kana. barbaadu moo kam? Jaalala kana barbaadu. Ati Silaa maallaqa dhalaa biraa barbaada. taate. Techi dingatira. Baay'ee mana kiyya keessa gartee si wanni garuu isiin ati waan feet taatullee gartee kunoo yaa habiibi yaa. Amma ati maaltu kana si haasofsiisati? Kan maaltu si haasofsiise? Agartee Kana kayyaas gara gara haasofsiise Agartee? yaasin maal itti godhan? Giseen ani waan takka ani alaa fiigaa dhufe ulaa cufa. Hay. Amma isiis akkaawwanti qabdeettee kan jilmaraa jirte taraan mana kana tokko dhibbata qol deebisu jirte laanuu kan irraa ree'uun daa'u. Biyyatti makiinaa fi manaan gartee niin bitaa fette. Akkanaan naan himte isiin naan jaabe kan. Ani hijibaan sebena kana gurra kijaaruu dhagee. Malee isiin akka si ol kaasuu dadhabde kana anaa si ol kaasa siin jette hijibaan jenneetu wanni kun hundinuu. Kijiba maali? Hijibaan an jenneetu guyyaa lama. Jechuun waan isin firraa haasoftu gaafa san sitti himemen. Amma waan firaa haasoftu bidira waan dhugaa kuni. Eegalchiifte. Ayilee galchiifte. Naa bari takka walii galee hin beeku. Dhaggeeffadhu. Takka walii galee hin Ee takka walii galee hin beeku. Namni hijiba. Kaa'u maaf Eessa kaati? Kai. Atiitu deemuu beeka kan deebire. Eessa jaarti? Jetti dura Eessa deemti deemti? Eessa deemti? Maaf inni jira qasiin ta'a. Jettee dura maaf hin ka'a. Ati akkana dubbii walii laamu jiru kanaafuu. Haati manaa kanatti dubbii namaa gumaachitu. Haadha manaatiin miti yoo. Wallaahi jaarsi kana dubbii namaa gumaachu immoo jaarsa. Akkana deemee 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 dhalaa maallaqa qabdu yoo jeen dhalaan kijiba akkaawwanti nama agarsiiftes galma fi. Nyaataatiin qabu jettee rukuttaa? Makiinaan qabu era kuttaa akkaawwantiin qabu era kuttaa atoo abbaan manaa kanaati. Waa san qabaamtee? Akka itti ni beektaa? Eenyu isiin? Isiin akka jettu. Tapha maartitti mootun. Laa. Riyaanaan. Eegaa akka jette. Yoo maalee Itoophiyaa san gartee yoo ga'uu baate. Dubaay deemeetiin. Wayyee tuttuu namni Amma shanjaa dalagee. Achi booda walitti dhufnaa. Saada immoo Yaman munurraa dhiisii. Akkana jedhee wal mari'atan saa? Yes. Duba ati haadha manaatii miti naan jetta ati abbaa manaatiin toltaa? Dhaggeeffadhu. Ati abbaa manaatiin ni toltaa jira. Dhaggeeffadhu siin kabaju. Maali natti himta? Maali na kabaluu wayii lafa tatta'e? Haadha maaliis? Ati mana yaaddeeti mati. Si yaadde. Ati ma dhuftee afuufuun kun naaf yaaddee. Ee si yaadde eewa. Si yaadde. Hin afuufin afuufti. Ni na hubatte. Si rumaa koo afuufu. Hai. Silaa beekte ilmaan keetiif yaadde. Ati kana akka waan si godha. Akkam na goota? Waan hin dhugaasitti muufachaa akkamiin si godha? Inni jettaami. Arraas boruun siif hima. Abbaan kee galgalaa ganama na bilbileeti Yaasiin dubbii tana fixi naan jaa jira. Anammoo sittiin himaa jira. Eegaa manaan keessa namni biraa wayii jira. Sumaaf isaa da'a. Akkuma ati waan takka walitti hin deebineef si gorsu jira. Ati ammoo gorsu sana hallajjuma sinan maallaqa itti osoo deemtu gaafa booda hallajjaa mudhiitti tokko tokko teessa. Hayi. Ni garta. Dhugaan tun waa hedduu jaarti. Dhugaan soobni yeroo hunda woo. Eessaan kaa? Kan dura gabbeereeti. Hin ba'u maaf hin Eessa gabbaati qofa? Eessatti hin gabbaan? Eessa gabbaan? Yaa namicha natti ati kana maal si godhanatti? Akkam na godha? Waan takka wanni ati gootu hin jirtu Maal waan takka. Kijiba maa kijiba. Kijiibni takka hin jirtu. Yoo namni dhufee kijiba dhuufuu sitti afuufe dhufteeti afuuftuu yaabsa sitti. Namummaa sirra kijibu ni jira be. Ati Namummaa amma sirra silaa kijibu ni jira. namni ati dhugaa hin jirta ati lakka. Ee maashaa Dhugaa hin tabaarakallah. jirta ati. Abbaa dhugaadha. Ati dubbii ingilchaa dhugaa sa'in. Dubbii ingilchaati. Tamaaltiin dhugaa isaa. Yaasiin gingilcha gaafa nuti gaafa ijoolleetu maqaa isaa gingilcha jennee yaadna. Ati maqaan kee sirrii miti ajoo. Dubbidoo isaa. Gaafa nuti Silaa kan ijoollee Atoo maal jedhi si yaaman? gaafa nuti ijoollee waggaa Dubbidoo isaa maqaan isaa. maqaan isaa gingilcha. Atoo maal jedhi si yaaman? An maqaan kiyya Mustafa moo jennee yaadna. Atoo maal jedhi si Mustafa. yaamanii? Keef haala kee Mustafa. Ammaan ta dubbii dhiis. Keef haala akkam isaan? Walaa kabajnu kun. Leesha wala wala duraan kabajuu qaba ni qabna. Altaniin siimu. Yoo gartee mana kana dhufnaan gatte een dhufu. Nama sitti hin fakkaanne Yaasin hoggaa kanatti maalumaan roo kana jettuun kana. Maaliin Akkuma jee? kiyyaa si fakkaate Maaliin Yaasin. Hoggaa feete dhiittee hoggaa feete kabaltee karaa finfeete deemtee deebitu. Maal? Shaayii shaayii wayiitu hin jirtu narraa gattaa'e. Shaayii shaayii shaayii. Yeroo qabbanaa deemti shaayii. Shaayii shaayii nama jaagareef. Maal hin dhufne ala qabbaate. Reefu hin dhufne. Maaliif waan taane sitti? Ati moo waan taate daleeti? Arrasirti isaa dalgila. Jaartiin tees teessii saa. Hanuun doonii ni godheef akkati waan kanatti hin deebine. Saniifuu sitti gabaa kaameraan sirraa marjuudhaan. Yes! Akkatti isaa dalgorte. Yaasiin. Yaasiiniif kabaji immoo. Akkatti gingilcheela saafii.